Arsitti nyaara koo. Yoo tana salluumii jirti of argitee silkiin kaaftu. Shiishaa jala mataan Salluumii tarte. kana oolti jechuudha. Ee badi manna fuudhee bara. Ani santuun basantuu liqqaaxa. Yaa Rabbi sabrii kee naa kenni. Narra cufe salluumii jedhan jenne. Narra cufe. Sheexanii mataa isaa haa kuru narra cufe. Eenyuun piraankii godha anummaan. Hamzatti bilbili. Hamzaa feesbuukii jedha baasee jira feesbuukii kiyya jala. Isin uummanni gaafa wal barattanii isiniin xiqqoo turtan feesbuuka yaalaa wal baastanii. Feesbuukiin kiyya duraanii ni gubate. Haara banadhe. Asliin kaasee oy deebise. Hello. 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 Salaam alaikum. Akkam jirta? Jecha wayii jecha jedhamuu hin qabne sirraa dhagayeetiin jedhee waan ta'eef kana booda ija kan kee arguun barbaadu ishii. Jecha silaatinaan jetta jedhee sirraa hin eenne wayii namarraan dhagaye waan ta'eef ija kan kee arguun barbaadu kana booda. Arge bara akka nama guddaa taate hin beeka jecha san silaa jecha naan jetta jedhee sirraa hin eenne namarraan dhagaye waan ta'eef ulfaadhu. Kana booda ija kan kee arguullee osoo baadhee natti tola. Galatoom ulfaadhu baay'ee. Yaa Rabbi. Maali? Yaa maqaa manannaa kuku. Guys, mee tap tap godhaa, mee tap tap godhaa, mee. Oi, deebise. Deebise maal jedha? Jedhiin jedhii waan jedhamuu qabu. Natti hin bilbilin siin hin jenne jedhii. Ati maaf ijoollee waliin na oofte? Ijoollee yoo rakkadhee jedheetiin jedhe nyaata dhugaatii kiyya jiruu tiyya hunda na dandeessiftu maa waliin na oofte? Deemi homaa siin gootu. Ana sii wayyaa jararra. Maal naa wayyati jaarsaa fudhattee lafti si hafuutu jechuuf abaarsa. Michi. Maal waan jaarsa ga'u namarraa fudhachuu caala maaltu jira ba'aa sirraa fuudhee bara. Maal narraa fuuta ba'aa malaaqame kan kafile san naa wayyaa kan sheekanaa waliin bilbilee ture. Maa inni sireen tun amma si dandeetti yaada faate? Wallaa sireen sira sibiilaati bar. Siree ta'e baa fakkaatti. Filaawarii saddeet naa kenname siree ta'e baa fakkaatti. Guys, abaaboo saddeet. Wallaa sireen sira sibiilaati bar sira dhageetu si fakkaate as ilaali siree. Siree ta'e baa fakkaatti garaa gajjallaa kanaan muka maayin. Qixaatii sadaffaa ammoo jechuun kakattee billaa billaahi biloo godhee jedhetti biloo goota Hamza. Eenyu firaashii qullaarra bulaa eenyutu jihaad bitan kan janaa janaa bulu. An firaashii qullaarra gaggalataa bulaa. Muka'ii fakkeedha. Akkira handaaniin tiraasii ammallee bulaa isa janaa janaa miisenjara keessa bulta. Qoonni akkas jedhu eessa jira? Naa godha amma please. Okay, akka lukkuu iyya. Akka darajaa tana naa kenne darajaa ta'e tana namni ol fuudhe rabbi ganna buusuu hin danda'u. Rabbi ol na fuudhe namni gad buusuu hin danda'u. Kai sareeti. Okay. lukkuu jette. Akka lukkuutti yookaan ammoo jechuudha. Hamza dawwaltee. Akka lukkuu iyya kun akka lama sadii. Yalla. Si. Sagalee lukkuu sagalee tan teerra dhaga'uu feena malee Maarreen dhageenne sagalee kee. Laa sagalee tan teerra dhaga'uu feena boruufuu iyyuu akkamiin lukkuun naannoo baane akkamitti gidi akka harkisee. Intala akkam fakkaatu. Ati lukkuu. Dhageette? Bakka si jaalladha ishee. Garuu jecha bareedaa tokko ja'a akirra jettee nagaan bulaadhaa isin jaaladhaa si hawaasa keetiin jetteen isin gannaqee I am sorry. Jecha bareedaa si afaanii baasu laate silmaa wayi. Gaafa silkiin ni oowwite malee silaa arra ni haasawa jettee. I love you too habibti. Ahaa. Si jaalladha, dhugaa rabbii dubbachuuf si jaalladha. Ati maaliifi gaafan ani waa'ee ati nama akkanaa gaafa si jaaladhu waa malee akka waan si jaaladhe akkuma lafaa kee akka waan dhalaa ati dhalaa wayii caaltee kanuma lafaa kee si jaaladha wayii itti fakkaataa namatti. Bakka kabaja ati qabduutu waa hunda caalaa akka si jaaladhu na godha. Tokkoffaa irratti dhalaa qaalii jaarsaa gootu sa'a kanatti arguun bakka maal jeesii maga maal jeesii. Wallaahi namoonni garii waan kana waa'ee nan gartee akkanumatti waan biraa fakkaataa miti. Hin dogongorina. Sa'aa kanatti intala dhalaa takka ta waan barbaaddirraa dhaabbadhu jettee sii dhaabbattu argachuun waanuma feetirraa dhaabbadhu. Wallaahi namtiyoon tuni dhugaa dubbachuuf sa'a kanatti firii jirti. Qaamaan na bira hin jirtu, biyya biraa jirti. Sa'a tana sa'aa silaa anaan ishii jettee achi deemtee silaa liivii seentee akka feete si namaa wajji bashannantee deemturra jirtii miti. Wallaahi habibti, liivii seenuu kee inuma hin jaalladhu, liivii seenii zaboona kana jennaan argadhu. Bakka kabaja gaala. Wallaahi yoo isinitti hin fakkaatin. Kabaja namaatiif namni waan lubbuun isaa feetu hagan takka dirqamee irraa qabee tarabbii hoo maal gaafatta? Qoosaa isinitti hin fakkaatin. Mee eenyu intala tamtuu miidiyaa kana gubbatti yookaan waa bakka feetetti waan takka irra taa'ee jireenya namni danda'a zabana kanatti yeroo ammaa kanatti. Eshi ashittiin tun ammaan tana isin laaltanii agartanii akkanan ani bara isii dhoorkeetiin fi liivii irra olaalaa laame. Sin ajaa'ibu. Guyyaa tokko nan cinqini, guyyaa tokko. Kabaja isiin qabdu laal. Hamziyyee, mee ati liivii irra ooltaa, anillee akkuma liivii irra ooluu fedhaa jechuun dandeessii miti. Guyyaa takka na cinqitee hin beeku. Habibti, liivii seenii jennaan marabbaa itti achumaan dhabamte. Amma boruu ni dhufti. Boru hayyameefii jira, guyyaa guutuu liivii irra ooltii feetan. Wajji bashannanaa oolaa boru. Habibti, si hayyameera, boru ishee bashannani. Si jaalataa samsaan kee. Eenyu caala kabaja si godhaasi. Bakka guddaa si qabaasi. Maaliifi kabaja ati goote santu kabaja biraa sii dhalchira. Dhugaa dubbachuuf gaafa ati nama kabaje namni si kabaja. Gaafa ati bakka namaa qabaatte namni bakka sii qaba. Waa biraatiifi miti. Taa'i gamanaan taa'i jeeni takka taa'uu hin dhabne, gamanaan taa'i jeeni takka taa'uu hin dhabne. Gamanaan takkumaa ajaja kana waan inni jeenii baqa waanuma jeenii irraa dhabne. Akkaan wallaalee nama kana kabajaan malaanii giseen si keessaa dhufti. Namni sammuu qabu guyyaa qooda namaa kaa'u qaba. Amma namni taqayyurri uumaan beekne gisee kana ni koflaa miti. Komantii koflaa faa harkaa baami. Wallaahi nama gartee yookaan jaartiin isaa yookaan obboleettiin isaa yookaan aboon irraa achi deem jechaanii as geessedha. Namni kabaja jaalatu gaafa kabaja wayii arge kabaja namaa godha. Yookaan obboleettiin aboo gattaa irraa yookaan jaartiin gisee inni harkaan qabata aboon irraa achi deem nama jettuun gartee nama kana akka qabnu nama kana qoosee kofla sa'a namni dhugaa jirtu namatti himu. Shamarreedhaaf illee fakkeenya guddaa jeetiin abdii qaba. Maaliif wallahi isaa ammaa tana namni jaartiidha. A'uuzu billah. Aboo narraa achi deem jettiin jaarsa. Narraa achi deem. Yookaan dhufee bara inni habiibtii jee ceekurra harka kaa'ee narraa achi deem jettiin. Asaa nuti nama wajji jiraanna hawaasa keessa jiraannaa miti. Hawaasa kana bara laallee garraa bara. Hawaasuma lafarra jiru kana hunda laallee garraa bara.